Gaafaaneen karaa fiixe Yesuus Kiristoo dhugeeffadhe aadaa taanaa hin dandeettu nami cufti anaan jedhe. Ammoo Yesuus yaana jabeesse waan kanaaf isa jaaladha Yesuun qarqaasuma kiyya haga durii na jaalata. Nageenyi abbaa waaqaa isaniif haa ta'uuti. Guyyaa har'aa kana aanaa dirree ardaa diijaarsa jedhan keessatti argamna. Ardaa diijaarsa jedhamu kan keessa goototii wangela yookiin namoota asiin duratti wangel labsaa turan kalaftanaa wangel ga'an ha babal'inni wangel laf booranaa keessa qooda guddaa qaban nama lama qabannee isanii dhiyaannee jirra. Warrootaan kun lamaan jaarrolum nama waxa isan arguu jirtan kana maqaa ofiillee isan timanii seenaa jireenya isaanii dhugeessa waan waaqi keessis dabarse keessa isaan dabarse laftan ga'ellee cufu isanitti himanii jalqabaa dhuma qophii sana cufayyuu nu waliin tura isaniin jenna. Jalqaba irratti nam namni waa'ee wangeelaa haasaa cuftinuu maqaa isa dha'u ha guddoo akka malee beekamu tokko nama hedduun aayyoo diimtuu jedhaani maqaan isii diimtuu guyyoo halee jedhani nama arda diijarsa kan keessatti waa wangeela kanaan guddoo gurra fudhatee guddoo gurra qabu mee sumirraa kaana isiin akkamitti akka duri waaqa dhugeeffatteef aga waaqa dhugeeffatte as geette immoo waan haganfaa akka isiin kee dabarte isan gaafanna mee am kallattumaan garuu misii isan dabarsa maqaa kan keellee nutti himte akka duri waaqa gul waaqa dhugeeffatte illee cufa nutti himta. Haasa'e. Maqaan waaqaa guddatu. Waaqaan na dhale. Waaqaan jaalate na yaame. Waaqumaan na fo'ate. Dubbii waaqa tan ijoollummaa na abbo waaqi naa kenne. Takka gargar sheexanaallee hin garre. Miiraaf dhukkubisallee ani hin garre. Waaqni jaalate na yaame. Holiyyee koo jedhe na yaame. Sheexani gaafas gadamadha jedhani. Sheexani takkeen tokko laf dhufeennaan badaa gariitti dheetanii dura bahan. Nam cufee tana hin qabata booranni ennaan gariitti dheetanii dura bahan jira jedhe. Sadayoo kana waaqni kee jira. Sadayoo kana yesuun na duraanuu beekana waliin jira. Jennaan amma wangeelii lafteen nama lama ka sheexanii gaargalche ka sheexanii itti taphate gara meegga kanaan dhaqanii warri kaan dhugeeffatee sheexanii irra bade gale. Amma warri kaantu Gadamadhaati. gadamadha. Eegi sun gadaan abbaa gam eegi sun qaabatta. Gadaan abbaan hedduu Ganni kan kee gaafa sagam. gaaf sun gaaf sunu ganni kiyya digdami hagaye mara kiyya. Ammaan tan ganni kan kee hagam. Ganni kiyya gaaf gootota wangeela eebbisan kaaniyyuu ganni kiyya 80dha. Ayyee. Amma arti as ganni hagam Arti asuu ganni gara 5 6 hin ga'a. yaa gaye. Yoo akkana 90 hin geenne malee 85 yaa gaye. Akkam gul dhugeeffatti duubate. Ani reekee jira arjaal foora tokko jira sheexanii laf hin jiru gabartichi tokko sheexan irra garre. Eessa lafti sun? Lafti sun arbaledhani achi golbo. Amma gabartichi kaan sheexanii guyyaa cufitti gala. Sheexani kun dhukkubi kun beeka eegi tana nam cufiin qabata jedha. Jennaan ani badaa gariitti dheetanii dura bahani jira jedhe. Adayoo kana waaqina kee jira. Amma ree arjaala kee jira hangaafas ree kee jira. Warri keen arbal jira. Reetaan keessa warra gale. Nama lama sheexanii lafa jinnu jedhan keessa sheexanii maraache. Warri sheexanii maraache kaan beeka yoo silaa meeggi dhaqan nama waan kan namirraa abaaru jira. Hin fayyanii jedhanii oduu dhagayan. Warri kaan meeggi dhaqee sheexan ofirraa abaaree gale. Warri kaantu mana haadhitiyyaa galee akka fayyi waaqa dhugeessee haasayu. Warri kaan nu waaqni nu kadhatanii sheexan nurra abaaranii maxaaf kan nu kennanii maxaaf kan qabadhanuun jedhanii isanillee dubbii waaqatan yoo raftanillee waaqa kadhadha hirriiba kaatanillee waaqa kadhadha waaqa nagayaan na bulchite nagayaan na oolchi jedha ganamallee akkasuma waaqa kadhadha. Sheexan nyaaba kiyya narra hidhi jedha. Galata kan keedha waaqa dhugeessa. Sheexanallee nyaaba kiyya narra hidhi jedha waa kadhadha hamii jedha rafa. Nuun jedhani nama nin dhugeeffadhi jedhi dubbitan itti hima waraqata kan qabachiisa nuun jedhani jedhani jari kaan lamaan mana haadhisiyyaa gore haasa'i. Amma yoom sun ani ayyo beekta amma xaaf kan qabadha Jedha. na jedhe warri nama dubbitan isan itti himte Gaafa taatee asii fuudhan moo dub? yana fuudhan ijoolle dhageette yana fuudhani na fuudh na kadhachuu jiran ammoo dhageette warri keenya lafar baryedhan sun jira anqara marsabeetti dhaladhe achi dhufe warri keenya Marsa beetes keenya. marsabeet keenya labsaaku dhalooti kiyyachi gaaf gootota walgala eebbisanii kee jira maqaan kiyya fuula dhaloota kiyyaati jammaramee waaqa dhugeesse amma warri kaanti duub dubbii waaqa ta'an haasay warri namum sheexanii hin beekanuyyuu gaafa sun warri sun irratti arganne naan warri arban meeqidha kan sheexani kun namirra badaa nama waaqa nama kadhatu jira Ayya. harka nam fuudhee dubbii waaqa namatti himee waaqa nama kadhatu jira jedhani warri kaan meeqidha waaqni nu kadhadha jedhani sheexan kaan irraa abaaran nam dhiirati nam lama amma warri kaanti mana haadhitiyyaan galee haati xiyyaanaan inni kenniteefi waan kanaasay nu beektaa ayyoo xiyyaa boruu jedhan aboruu ayyoo aboruu sheexani nu qabate dhukkubi namni afaan hin beekne kan waan afaan isaatu hin beekne nu qabate dhukkubi akkanaa kun yoo meeggi dhaqan waaqa nama kadhatani namirraa badaa jedhani meeggidhan nurra abaarani waaqa nu kadhatani nu fayyaa qulqullo jedhani warri kaan haasay maxaaf kennaniif warri kaani maxaaf kayyoo raftanillee mataa keeyyadha waaqa kadhadha Jedhan. jedhan nama ammoo dubbii waaqatan itti hima nama nin fedhi jedhe maxaaf kan qabachiisa sanillee halkani guyyaa waa kadhadhan Jedhanii akkanaan dhugeeffatte. jedhan jennaan ani warri haadhi tiyya taasa jennaan ayyo amma maxaaf kan qabadha jedhan dubbisan fedha yoo kana waaqni na kee jira an waaquman na yaam takka sheexanallee golchin dhum takka fayyaallee hin dhabne fedhum waaqni na yaam tamaarellee dubbii waaqan argan sheexanallee takka waltin dhum jaalalumaan waaqni adan ijoolletu na yaame na eebbise maxaaf kaan qabadhe warri kaalleen dubbii waaqa taanaa dhaganatti hime axam yoo raftullee waa kadhadhe waaqa nagayaan na walchite nagayaan na bulchi galata kee jedhi waa kadhadhe nama ammoo dubbii tan nama akkan dubbii waaqa tanallee haga dhageettaan nam dhukkubii akka keen qabat sun qabat yoo garte waa kadhadhiif fillee kadhadhii rafi kadhadhii riiba kai akkan jedhi kadhadhedhanii Akkan kun dhugeeffatte. dubbii waaqee akkan naa kennu sheexanaa waltin dhum hin tamaar waaquma jaalate aduun hin dhalatin akkuma abraamuun jedhe abraamuun ermiyaan jedhe akkuma ermiyaan jedhe waaqee adan hin dhalatin gara tiyya keessattuu na beeka yaamee na eebbise kadhakkoo homaatu hin argin kanaan dubbii waaqa. Taayyoo diimtuu agalla dhageenye akka osuleen immoo akkam gula akka waaqa dhugeeffattee karaa waaqa kan deebite amma immoo isiirraa dhageenna. Anatti waaqa gul dhugeeffadhe gadaan an dhugeeffadhe gadaa agasu dambali bulee gaafasi Gadaa gati. gadaa aga Gadaa gayoodha namta aayyoo diimtuun itti tanaan tana dura dur jirmoo taatam jettana dur jira. ta'an jettana dur jira Isiyyuu dura dhugeeffatte. ani an dhugeeffachaanti gadaa gadaan isiin amtam jette duuba amma ganna gar dhibbaatu amma kee jira hagi yeso hagi ag dhaladhe Akkam gul hagi dhugeeffatte. wanni an gul dhugeeffadhe dhirsi kiyyalleen sheexan qaba diqqa jedhaan Eessa jirtan gaafas? carilichee sun jira Diqqa eenyu dhirsa? Diqqa burqituu jedha jennaan nu gaafas sheexan gibirra hoolaa kaan odaa jedha kajaarsa korbees qalani kiyya abdalla nuura jedha hoola qalani reettuma kaanee lufiidho nu ree lufiidhoomne naan nu yoo nu waada wanneen nyaabarkii hin gateessine inni isuma ganaa dhiirsi kiyyalleen fayyada an durattuu fayyada fayyada baan nu qabate sheexana kuni fayyada baan nu qabate na duratti dhiirsi duran na qabate dhiirsi irran na qabate dhiirsi kiyyin ijjeese ijjeese irra dhaadate jaarsi garaan dhukkubee kaase itittu raase naxxitoo al baase kirroo baase jedhee dhaadate Iyyoonni naan dhaadatu kaani sheexanii kiyya hoola nyaatu kaanuu yaayyuu galee dhaadate dhiirsum kiyya dhaadate dhiirsum kiyya yaa dhiirsi kiyyaan dhaadate ufuma beeka waan jechuu jiru kan hin dhaga hin beeka dhowwachuu hin danda'u. Sheexana na keessa dubbata. Amma jaarsi kaan hin jaare. Jaarsi kaan jaare jennaan akka amma sheexaniin jaarsi kan ijjeese. Adaa akka sheexana harki hin galateessine. Adaa akka inni nama muummessu waaqii nagarsiise yaadumaan nagarsiise. Ayyee garitti sidheedhaan hin beeku. Garitti naddilee malee garitti sidheetan gooftaa yeessoo. Maan hin beektu gaafas? Kiristaana lafkee jira. Kiritaanii takaan takke. Eenyu fa'a kiristaanii gaafas maan faat qaabatu faan jira. Kiritaanii gaafasi takaan takke warrum jaanjamoo haa kireefu gurbaa amma dhufee kan dhufe. Duub. Amma duuba har'a malee waatanaan dhaadatti sheexana. Naddu eebeen jedhee dhaqetti harka na fuudhaa jedhe. Eessa jetta eenyuun jette? Lichee jirre gaafas. Eenyuun harka na fuudha jette? Namni harka na fuudha jedheeni warrum jaanjamoo kan. Ayyee. Nu wengela liiba waa qofa namni wengeli nu dur irra dhageenne. Dabba sodaan dhufa. Warra kanatti harka na fuudha. Harka na fuudhaniini. Aga harka na fuudhanii ammoo yeessoo dhugeeffadhe. Yeessoo dhugeeffannaan adoo takka yeessoon gargar hin bayini gan 47. Yoo dhugeeffasuu seexana si keessa iyyuu akkam taate? Yoo dhugeeffadhi sun sheexanii qara korbeessu nurra nyaata hoolaa nurra qalata. Anam iyyan isaatu hin barbaanne. Dhiirsi kiyyaan dhaadannaan ani nama matum kiyyaan itti gale. Dhageette? Ayyee. Amma itti galee itti galee jennaan ani nin fayye. Anoo hin fayye. Yeessoo fudhannaan dhugeeffadhe. Eegi yeessoo fudhadheetiin dhugeeffadhe ammoo gan 47 jira. Akka dhugeeffatte. Akka dhugeeffadhe. Ayyee. Gan 47. Ayyee. Gan 47 keessa sheexanii haginni na jibbaateetiin qulqullumaan qulqulloo ta'e. Ganni 3. Gan 3. Hadi anam qulqullaa gan 47. Sun keessa. Sun keessa kan inni faanumti yaa'u. Hadi an qulqulloo tiyyi ta'eetiin fayyee kun akkan gara gatee rafe. Oobjuu dansa rayi waaqa malee oobjuun sheexana narra citte. Ganna 3. Artiyas. Artiyas. Dhageette? Fayya qulqullaa'eet guurii bayeet ilti tiyya lafa gart miilli kiyya jajjaba gurri kiyya banama. Waan waaqni naa tolcheef maarmum taa'ee ilti tuyya akkam fayyadu kun muka guddaa meeggirra ejjisu namni si garsiisuu danda'a. Hin argite jechuudha asumayyuu teette. Asuma taa'ee. Waaqi waan Akkan gul dhugeeffadhe. Akkan gul dhugeeffadhe. Akkan gul dhugeeffadhetti amma akkuma wayyaa tanaa yeessoo uyyifadhee taa'uu jiru. Akkuma dhaga'uu jirtan kana amma ammoo ammallee gara ayyoo diimtuu san deebisa. Barisa waaqa dhugeeffatan suni namni waaqa dhugeeffatee karaa waaqa kan fayaa hasan beektan kan wangeelii kun lafa boorana san warri gul dhufe eenyufame namni qaabattan. Dubbiin waaqa gaafasi lafteen arbale sun hin jirtu. Dubbii waaqa beektu akkuma booranni dureessu gurraan dhaga'u dubbii waaqallee gurraan dhagaya. Cariirichi carii xuruuraa taane jirti dubbiin waaqa. Goototi wangeelaa namni gaafas duraan waaqa dhugeeffate nu dhageenye aabbideere fa'a dabba sodaan dufa boruu alakee baatii fa'a biyyittii tun cuf warri carii warri dilola dhageette nu ammoo sun gurraan dhageenye gurrumaan dhageenye beekta gurraan beekta waldeennan iddii lola carii xuruuraa tan waldeenna jedhanii namni dhugeeffachaa tanaan akka ibidda boba kanam saree nyaanyee nyaatu qossin bu'uun waaqa callaa kadhatan guyyaa san nama qarbaay adii waaqoo gurraa jedhanii haakimiin dadhabde waaqa itti kadhan oduu waaqa dansatan haqarbaa qabullee fayye dhageette warri dhugeeffa sun yoo mutaasaani dhugeeffachaa labsuun gaafas akka ibiddaa kun akka bobeetti namni duraa biri bulayyoo kawaa kadhataniif hin ka'a. Namni qarbaay adii waaqoo gurraa jedhanii haakimiin dadhabde guyyuun sun. Warri kun eessi jira? Gaafas lafti warra. Gar carii kana. Carii xuruuraa kana. Carii malee gar dirree hanfaa'u. Hin dhumne dubbi. Gar tokkollee hin dhumne. Achi meegi dhufte. Dhageette? Achi meegi dhufte. Amma achi meegi dhufte tufaa jaarsi tufaa jedhan kan faan beekayyu. Caacuu foofan beekayyu. Warra kana dubbii waaqataan fudhate. Hubadhu. Namni gabee wangeela nu garre. Angaaf qarasii wangeelillee naanim. Tabreefu dhugeessa kadhasani. Waaquma kana jaalate na yaa. Laa himte tan. Talla himteeni. Amma warra kana duuba Wangeelli gari cariiti laftan cuyyaa dhufeeni. Gari dirola keessa gaafas aabbideere fa'a. Bunayya lemaa fa'a. Malaa warri sun ilmaan isaanii arguun dhabdani. Jaarrotana warri dhugeeffan. Warri kanatti meegan dubbii waaqatan dhufe. Akaakuu kan kee abbo alakfaaleen asuma argatan. Halakee kam? Halakee liibani. Abbo alakee liibani. Asuma meegan dubbii tan argatan. Abbi jaarsoo dotii fa'a. Dhageette jaarroti dabbasoo daandu kan fa'a. Jaarsoo dotii. Warri dotii mataa waaqa jedhani. Dheengee dotii kan fa'a warrum warri maqaa walitti duude. Dhageette haa warri dotii mataa raaqa jedhan. Jaarroti dubbii tan dhageette jennaan wangeela hidhattee kaatu kun jaarrota ta'an. Hubadhu. Anamni tiyyitaree fuutaa wangeelli kaani fuula cufi yaa'aniti. Wangeel kana xana karaa baraa jiru. Wangeelli dubbii waaqa barsiisa yaakaan nuun bahi. Dubbii waaqa tan jaarroti ta'an nu taasu. Dhageette. Anin fedha. Akka irra dhugeeffatte. Anqara dhugeeffadhe. Dubbii waaqa ta'an hin qaban. Amma itti deebi amma namni yana dhagaye. Namni waaqa kiristaanii cufi yana dhagaye. Agura kan kee dhagaa. Yaguru kiyya dhagaye. Intalteen tokko qabeetta laf sheexana yayi sheexana ka isi malee namni yeessoo qabu hin jiru. Ka isi malee namni waaqa dhugeeffatee kadhatu hin jiru. Ollaa sheexana lafa akkana kee jiru. Intal sun arga yaa'a arga. Ati yoo sun karaa baraa jirti. Jajjabees karaa baraa kana jiru. Yaa'a arga jedhan. Namni waaqa kaa wangeelii narra wacita. Allee meeg waldeennaa hin dhaqa oolati bula. Hidhadhe ka'i dubbii waaqa taani. Yoo beeroo jirtedha ni leessi dhaqa. Yoo meeggi jirtedha ni leessi dhaqa. Dubbiin waaqa taan akkuma ijoollee dhalatte onneeti kee guddatti. Waaqirra sheexanaan haadhu dhugaan sheexanaan dabsadhu cufinaa kenna. Mani itti na fuudhanuu sayyuun tiita obboleetti guyyoo kaleefaa nu manaa siyyaan na fuudhan. Waniin ijoolleedhani intalli baatee mana kanaa deebi. Sheexana gibirti tuni. Yoo sunuu sheexana itti qubate. Sheexana gibirti galgala diinam jabanaa dhaabdi. Halkanii guyyaa horii qaltiif. Manumaan ta'a kana beek. Alleen dhiibu haadhi siyya tamirgaa keessa galla. Isiillee mana haadha weeluu keessa badaa jaarratte. Nu nadheen nam sadii ibiddi tokkotu. Nufi sagaleellee dhaaban naadhi seennaan nuu dhaab. Warri hin dhugeeffan. Isiin hin dhugeeffan warri tokko namni tokko. Akkam kun dhugeeffatan warri eegee hin dhugeeffatan. Hin dhagaye sitti ma bitta. Namni tokko namni kiritaan jedhan namalee tokko keessa hin jiru. Warri keenya kaan ammoo kana fuudhu kaan sheexanallee hin qabu. Sayyuutu bitaan sheexana qaba. Sayyuun tuni baatee warri isaanii deebite. Tun amma isiillee manumaadha hammaa guddoo tanaa galti. Sheexan kan hin jaalattuuniti ilmee dhalta gas hin jaalattu. Jabanaa torbaanti dhaabdiif. Jiyaan horii qaltiif. Ayyoo warri jabanaa jedhee maati baa jedhee sheexana addaraasu walitti ba'u. Ka'ee sireeti horee rafa. Yoo hirriiba siree horu waa kadhadha. Akka meegi suni lallabumaan namatti makanallee hasaasumaan waa kadhadha. Waaqi hasaasa nama dhaga. Waaqi waan onnee namaa kee jira arga. Dhagaya. Hasaasumaan waa kadhadha. Yoo waa kadhadha kaani abbo waaqa. Mana kee taa'ee si kadhadha kaan. Jabana warri jedhee sheexana dhaaba kan sheexani man kana gale jabana warri baan kan hin dhugin. Jettee waa kadhatte. Jedhee waa kadhadha. Abbo ati Warri akkam ta'a yoo akkan jette. warri silaa darbii kaanti dabra. Anaan ufumaa waa kadhadha. Yoo tasaasan kadhatte kana warri duuba akkam ta'a. Sitti muuji. Warri darbu fi dabra. Sheexan mufii dabra. Sheexani ittiin galuun jibbaatan. Seexanii irra galuuti. Sheexani itti galu. Warri adu warra ati sheexani galee jabana kan dhugu. Warri sheexani ittiin galuun jibbaatan. Ati yoo kana afaan nomaallee hin dubbanne. Warra wamaan jeen sanu ijoollee yoo na fuudhan. Sheexani callaa xixee waa kadhan. Mana kee taa'ee si kadhadha kana abboo waa irra teetuun arga. Hojii tan ta'an ilaala. Sheexani as galee bishaan warri dhaabu kan hin dhuginidha. Hayyidhamu jedhu waaqa. Yoo ati seexanii kanaan galuuti. Dhaga ittiin galu sheexani. Eebaa diinme fi jibbaatanii xam sheexanaan lolan. Abbaayye jabana nu lafa dhaabne. Jabana kan lafa dhaabne. Abbaayye nu jibbaatanii walirra galan. Amma diinama nagayaan bullee kaa. Anan takkan fincaanii boroo irra. Haadhi teena taayyaam taadhi deeskiyya. Ayyoo ittiin isin nu amma gudoon. Ayyoo ayyaani na dhiba. Intalti guyyoo warri nu abaar kaan. Ani si abaaree sheexan abaare. Warri nu abaar kaan. Ayyaani natti hin galu. Jabana kana akkanuma bira yaa'an. Intal guyyoo mana kan keessa baasetti. An beekma nu dhabattu hojjette qasa. Ayyoo intal guyyoo mana kan keessa baasetti. Useen akkan jette jaartiin aar intal naan hin jedhin an nagaa qaba. Waan keessaan ka afaan hin beekne kana jedhe intala mucaa kiyya ammana kiyya keessa baasa naan hin jedhin an artume jedhe yeessoo. Galati reet hojjedhu jiin teeti jedhe. Ege waldeennallee manum kanallee tolfan. Hubatte waaqi galatu. Yoo horii qalanillee akkasuma waa kadhadha kun jabanaan dadhaban kaan. Eegi anu guddadhe mana ijaaraa fedhanii mana warra kaan keessaa bahe. An dubbii waaqa ta'anii nam cufaa hin himaa kiritaanuu ejjete eeba dilme namni an qara harka fuudhe. Daa'im jibbaatanii hafuurii armaan bakkifamee bahe. Ees gaafa seessa jirti. Karuun bara sun Bara jira. bara jirti. Ee. Sheexani mata dhaloota irraa naadina jedhe guduruu sheexanaatiin deem daa'imi kaan. Yafi jibbaanne gibiraan dadhabne waaqa ofii kadhattu naa kadhadhu naan jedhe. Tasaar biqiit intalti. Sulleen obboleettum guyyoo. Hin kadhatteef. Intaltaani waa kadhan. Guduruu sheexani gudurees kaan sigiree fuudhee irra haati. Afuur sheexana harmaan bakkifam kaan qubaan qabadhe dee. Sheexana qilleensa madee biyyatti si argini maqaa yeessootiin atu gubadhe. Itti deebi'anii guduruu isaan sigiree fuudhee irra haati. Daa'imni kaan guddate. Warri warri waaqa ta'e ammallee taalii saara jedhan. Waan agi tokko laafii yaalin wangeelaa namni dilloo jiris. Sulleen akkasiin fayyiti. Gaaf tokko dhugeessa tante tafula dhibii keessa dhaga'e bofallee gaaf tokko bofa siyaamanii yoo ati nama waaqa taatootti bofa kan ijjeesanii bofa harkaan hin tuqin bofa ijjeefteedhaan waaqa itti kadhatte. Bofu taasame. bofu gata qara. Ees gaafa sun sun ees ardaa kam. Haruun baraa sun jira. Hagi tokko ona kana. Mee akkam waan sun nutti hime gabaabsi. Ta bofaa sun bofi sheexana jinni hin jennu. Yoo ilaan argu iyyuu hin gata. Yoo bofa argu cufa ulee tokko ulee beekta mataa mataa bofaa fakkaata. Ejersa. Ulee kana kana qaba. Bofaan hin argu yoo argamaanta hin gata. Jennaan guyyaa tokko amma kun daaluun fiitaan warri keenya fuudhanii moonan isaanii akka nu dhawattu. Daaluun bofi moona isaanii kee dallaa isaanii kee deemaa dhufe. Wadhakka balbala deemaa ga'e mifikira kaantiin dabarre bofi armsiisa. Ayyo bofi dhufe naree an bofa tan beekini bada ayyo bofi dhufe gadu taale gadu taale. Ulee tiftaan fudhadhee dhufe. Jennaani guyyaa sun tan isii qaabata ayyo bofa kan harka keetiin hin dhayini harka waaqatiin asum gogi jedhiin jira. Bofa ati sheexana maqaa Yesuus Kiristootiin harka kiyyaan sin dhawu irree waaqatiin asum goge. Bofi kan achumaddu. Bofi ammallee ammallee wallaale bofi kan sadii dhaye. Bofi hin socho'u. Irree waaqa akkana sheexan ijjeefti bofi adu enne. Dhaddacha kana kana kana. Kan harkaan hin tuqin. Kadhame akkaan hin tuqin. Dhaddacha kana kana itti fannimu. Namni fuula hombaa cufuu argu cufuu maan hin rifan. Isa bofi inni bofi asirraa maan bofa. Du'aa bitta sheexan akkan gatanii irree waaqa akkan sheexan ijjeefti. Guyyaa tokko kan ramni mana keenya se'e. Hirrib jirra bee. Intal daalu jedhan tan akka hiruuban boodani karra ganama banataani. Walkan irra ramna quboo qabna. Daalu ka karra bane karra banti deema. Yoo isheen jette bofi mammaratetti ibiddi jalaa mammarate Arduum kana. arduma achi sun. Iyo gorri jirra lafa gorri dhaan kaamala ijoollee wasiila diidaa jirti kan garte. Daaluu amma fuudhanii bita moonaa nu qofa. Gorri jirri gaafa. Bofi mammaratetti akkana ibiddi jala ciisa. Hagam gaa'ee jiruuti kun wanni kan fakkaata. Aga garta gomma wanni kanaa kan. Hagana gara. Jennaan ayyo bita bofan na dur ciisa. Ayyo bofan gooyitti ibiddi kee ni jala ciisa jette. Jennaan deemat bofi mana kiyyin seenu. Bofi maan xammaan gahe. Deemi beene karra bane. Jennaan abbaan abboo kayi waan hin beektu laali jedhe. Yoo an dhufe kaciis kana ayyo. Daaluti dhugumaa eegi sheexan maanti mana kiyyaan gahe sheexani balbalti jala hin bahu. Maan xarmaan gahe seene dhe xullee isaan fudhadhe itti gadhiis. Dhugaan tiyyaan bo'aa qabee. Ati dhugeeffadhu irra seexanaa naatu waaqa sii kenna. Waraanaa wanti amma afaan ulee ta'an itti gadhiis. Hin socho'u. Mar sadii dhaye. Yaadu. Dhageette. Harki waaqa akkan seexana gataatu harki kiyyi hin dhayin. Irree waaqa akkan seexana gata. Inni akkanallee gadi gannee ta'e. Hubatte. Maraataa seexanaa ammallee dhufanii hin ta'an malee. Arduum sunitti. Ardaa gorroo kana qabanii dhufanii. Iyo gaafi maraataan dhufanii si ona kana jira. Garta onu guddaa kana. Oni keedha. Ona kana jira. Oni ani kun ona kan garta ardaa mooruu qaba kan. Ardaa kan. Ardaa kan. Suleen gaafas hin qubanne. Sulee nama qubachuuf gana dhufti. Ardaa kan. Amma bofi hulaan amma bofi mammaraate duukaa dhara. Nabi tokko intal kuluu jedhan tokko ammallee kun jaarota beeskiritaaniiti. Sheexan itti taphate Maraattetti si. intalti fayyaa qulqullu. Nama kaan guyyaa cufa sheexana taadha guyyaa cufa nu fayyaa dhaba. Amma namni kaan akkuma du'aa jira jedhanii ollaan bira bulaa itti yaadu. Jennaan amma namni kun qara waaqa hin fedhu na jibba intalti waaqa feeti. Waldeen nama keenya dhufti gaafas beekanii naaf hin jaaramne. Waaqni man warri guyyoo jira. Usiin garan dhuftiin dhaa hin dhowwu. Ati waaqum kadhaa irree waaqatiin sheexanis kee jirullee hin bada. Hin du'a calla jedhaayyuu. Amma nama kaanta fayyadha. Ka du'aa ta'e. Ollaan uka ejersa kun akka nu qabe ollaan kun kukkuba kan irra jiru kudhaan. Ollaa kan xiyyaa yaamanii koota birbula jedha jaduudhaan. Anan minni nu qadhan jibba yeessoo jibbanuu jibbaa. Waaqa kadhadhaafillee jedhee hin dhumne. Akkuma nama fayyadha ollaan kabiir bul kana nami gaafatin gaafadha jedhe. Dhiibuu mirgaa kee ciisa. Ufiin dudubbata. Korbeessa kan qabaa jeesa jedha. Kosii jalaa guuran asum diddiga asum waan cuuta. Duudhama dur biri bulan. Innaan ammaan olchee waaqanna durbaa jedhe. Mana kaan olchee. Booraan galchuu nagaa fuudhe. Warri sibii bula ciisa kaan. Yoo dubbii tiitaan hawaasa asaasa gurra dubbii tiitaan gurra kee bu'e. Innaan kaasaas kan danda'e hin dubba. Namni olcheen sun haatoo diimtuu moo haatoo diimtuu moo ee jedha. Haatoo diimtuu koo waaqnaa kadhadhe koo waaqnaa kadhadhe. Gumii haasofte taane callisamee namni kun waaqnaa kadhadha jedha. Jedhe achi ejjitee naan kadhate ibidda na gubuu jira ibidda narra boba'uu jira kootti naa kadhadhe. Akkaan dhufee mataa isaa qabadhe. Seexan ibiddi waaqa si gubinnaata nama gubda gubadhi bahi gubadhi keessa bahi gubadhi bahi muntan maqaa yesuutiin bahi achi yaa si baqat achi yaa si baqat karaa na jir gara saaba kan na jir saaba kan na qaban saaba kan na saaba kiyya akkina akki kan kee saaba kiyya akki kiyya hin qabatu akki waaqa hin qabatan bahi seexan harkillee itti rafin keessa bahi bahi muntan keessa maqaa Yesuus qorichooti. Yaa baqat yaa baqat ayyaa fayyi ayyaa fayyi booraan ayyaa fayyi booraan ayyaa fayyi. Maqaan waaqaa guddatu. Maqaan abbaa waaqaa guddatu. Ati waaqa dhugeeffadhu waaqi si durbaa. Dhugaan waaqa kadhadhu waaqi si waliin jira. Hinyaadhaan bollaa kaanini. Booraan ayyaa fa'i. Warri waaqa naa kadhatu kan malee. Isaan kun gara wanni na birbula hin jirtu. Wanni na birbulaniif hin jirtu. Ayyaa fayyee gara. Hayitti itti dhaabate gara. Dhageette. Mucaan kan warri kaaniin kirittaana ta'etti fayyee nagaya dabretti. Bida ka'ee gara gaayoo sun godaane. Achumaan fayyata guurii bahe. Dhaabay. Fayyee gaayoo godaane ijoollee lama dhaletti. Ati fayyumsuun kee jiru. Ijoollee dhiiraa lama dhaletti. Loon isaatti xiqqoo warri gosaa gubbisnuu si qarqaaredhani gaayoo godaansisa. Adoo gara gaayoo kaan jiru kadha waaqataan lakkisi. Seexani laallatu warri kaan waladhanii intalaan waladhanii. Obboleessi kii tokko godaana jedhetti carii godaane. Intaladha intallaan intal jireenya akkatti intalti warri isaanii olla wiixtuu kana jalaa baddee as galte. Intala barbaadataa dhufe. Hubadhu. Sitti hin galchinu. Beengadheedha. Fayyaa rabbii koo kana harka qaba. Warri isaanii lafa cufaan dhaqati, iddii lola cufaan dhaqati. Jennaan namni innummaan kan dhukkubi sheexana. Jaartiin guyyoo kalee waaqnaa kadhatte akkanumta du'aa na tolchi. Karaa jaartii suniitiin sheexani na keessa badee an fayyee nagayaa dabre. Waldeenna iddii lolaa tanaan na dhaqa'e. Carii xuruuraa carii tanaan na dhaqa'e. Hin dhaqanii obboleessisa tokko dhiiban diida jedhan kanatti akkan dhugeesse haasa. Hin dhaqanii waldeenna guddaa kun yoo amma qabannee kanatti carii xuruuraa tana jira. Iddiilleeniti. Waan minnillee namaa waliin yaa'anii hafuuri waldeennaa kaan dhaga'ee qa'ee ba'e. Sheexanii asuma keessa iyyi. Ammallee. Ammallee haqar fayyaa dhowwu kaan. Hubatte? Sheexanii kaan keessa iyya dhisi callaan ituu iyyuu akka jedhani nama waldeennaa dhufe. Sheexanii keessa iyya dhaqe keessa iyya dhaqe yoonni qaxarii man xinootii taan ga'uu sheexanii keessa iyyi. Gaafas fa dhugeeffachaa dhaqe ibidda akkanuma beekte. Warri waldeennaa carii sun nam saree nyaanyee nyaatu qossin buusan. Waaqni callaa kadhatan. Addumsuun hin fayyi. Adii waaqa dura jedhame tiyyaan arge qarboofte. Kaan beekta motorii tana garaan ga'u. Akimiin dadhabde waan cuutolchaa dhaqanii waaqa nuuf jibbaadha waaqa naa kadhadha jetti warri waaqatiin. Haa jedhanii waaqa kadhatanii haa jedhanii fi taadan gargar siree riba irraan kaatu waa kadhachaa oolan. Waldeena tolchanii waa kadhachaa oolanii bira galan. Yoo jaartiin qara halkan haadha qabattee gargalti jaartiin halkan ol kaatii jette tattararaffi garaaf qabatti garaan duwwa itillee qabatti itilleen duwwa waan waan hubatu hin garre jaartiin taan. Isi bada ayya fayye boran ayya fayye diinam lafa kaatetti loon immaana balbal kee dhufe waatii itti baafte guri gadi baati loon qara namatti olmaa fidee ufuufuu sirra irra galte saakaan galtee madaa waaqayyo na fayyise intala akka manii wal ta'anitti isi bada ayyoo adiineessa loon ilmatti jaartiin dandeetee gadi hin baane kasiree irra riba gadi hin garre haati qabattu malee itti gacceeti intalti ta'an ayyoo adi ati fayyite ayyaa fayyi Waaqni ana fayyise. Kanuma kana gumii waaqa ta'an naa dhaga. Gara kijiraan intala. Mela alayyaa fayyi. Tumaan fayyite. Intalti taan arme majjita qilillichi. Gumii waaqa faa ayyoo adiyya fayyit qarba ayya irraa gari siin dabartin beekan. Gumii waaqa wal deemnan armaan kana fulaa jirtanii waaqa dhugeessina baa. Jedhan akkasii wal deemnaman sii godha. Ilaam gaggabaabsaa yaana. Jaarti sun anin. Tumaan fayyite. Millan achumaan fayyite. Tammoo Waaqni du'aan jalqabe. siif fidanii sunoo. Maraatan fuula dhibanii sun golboo qabanii dhufanii. Akkamiin Wal qaban? deemnan akkuma irra kan man keenya jira. Konfiraansii. Konfiraansi akkana tanaan. Wal deemnan guddoo keessa galgala diinam qabaddaa qala. Eh. Akka horii itti qala. Horiin dhabee gabbaa malee horii xiqqaan qala. Ishitu. Dhageetta. Wal deemna guddoo kanaa jira. Namni golboolee cufa dhufe maraata golboo qabanii dhufanii. Iyyaa dhufte. Innaan fuula kee deeme. Fuula kee deeme. Badillee hin jennu. Afaan keessa akkan dhabanaas. Beekan ciqin jedhe. Ciqin jedhe. Ciqin jette. Ayyee. Sinna nam guute. Golboo wal deemnaa guuran kan gaafas marcumaan akkana kun hin jiru. Gumii keette. Badillee gara jedhe. Mucaa tokko ittiin sarmu jedhan iddi lola cufananii dhufe namni eessiti. As. Naaf jaartiin tun yaa qubatte amma laftanatti. Jaartiin tun qubannaa nama dhugeessati daree funnaan raafe sure. Ati qubatte kiritaanii laftan hin jiru. Ati amma kiritaan naaf si wangeela hidhannee kaanoo jedhe. Ee jetti. Takka wal jalaan waliin nama. Jaalatti ammallee waliin jiru sun. Naaf jaartiin tun wal deemaa qophii sittuu duraan nan dhakka aadaa jiru gubbisa kaan guyyaa kaan horii qalanii guyyaa kaan sittuu duraan nan. Amma borii diiram lafti bariit maraataa kaanii beek ka'ee dhabanaasee cilli jedhe. Asumam. Amma wal jennaan. Ee. Yoo lan dira dhufte isaan cufine ayyoo diimtuu sheetana dhabanaafte callisiite sheetan dhabanaafte ayyoo diimtuu callisiite. Ni waaqi galatu. Jennaan namni insaan muun kaan diira wajjin akkuma irraa kan lafa qaban alatti namni diicichaa guute. Jennaan insaan muun kaan sheetan ayyoo diimtuu kalee dhabanaachee callisiite kaan hin banne beek. Mukoo jedhetti intalti taan harka qabetti ce'ee mana rooba intalti jakka na bitaa qubatti man kaan hin dhaqe. Ceetan ati mee jedhe inni an kunoo an kunoo innaan gubbaan maraata waan isi duba. Ceetan ati mee jetan amma dhufti na dabdicha na cubbicha. Abba waaqni dhugum dhugum. Eebadin gubiin taani waan sheexan socha laalti. Maal intalti ija isaa marsite. Eebadi tokko ol duudee caqasa tokko boroo duuban caqasa. Weele abu tokko. Adabamee qoyyallee hin ta'u. Adabamee foon kun waaqa duratti wanni mata qoyyallee hin ta'u. Eebadin dhillisan. Sheexan kana duusan inni isaan irra bade. Jumaa irra bade. Ee waaqni akkuma kan waaqni akkan hojii fi nuun hojjate. Ila waan an jedhamma. Eh. Laftan keessa. Ila waaqa dhugaa. Isan malee Eh. namni waaqa dhugeeffate jira duri. Gaafa laftaan Kan qubate. ardaa kan ee. Tokko lafatti hin arge. Ammoo. Amma tan lafa qabate mani kun hin fuudhu. Naaf jaartiin tun immoo dhugeessatan sirraa kute. Sule yoo oolan buutu kaan. Sule waan kadhan hin godaanne jedhanii namni wadhaa. Gurbaan isaanii hin godaan ayyuu hin godaan. Deemtuun godaan jedhani. Bor kunoo diidaraa godaanaan jedhani. Itti dhufte. Hin godaanne nu. Waaqni diidaraa jira as jira. Waaqni gololchee rooba sin jira kamadhachi rooba sin leen jira. Waan kadhan hin godaannu. Nadheen tatakkeen tokko yaa dhuge. Boona. Boona lafti. Arma roobi hin argani guyyaa sun. Sule waaqni achi jiru. Waaqni mirga kana jira sin leen jira. Nadheen tatakkee dhugeeffatu kaan walitti nuu qabe. Ayya. Mana kan keetii waa kadhanna. Waa kadhanna abbo marra rooba callaa si kadhanne lafa jira. Guyyuma kan roobi hiikata. Badin abbo waaqii galatu. Guyyuma kan godaanti taan hanqatte. Boni dhibii illee jedhuuf boni kaa jedhuuf akkuma kana jaarsa kaa ammaa tan illee. Tokko hawaaqii si roobee qorqoorumtan irraati bishaan dhutti. Guyyaa sun wal deemna qabadhe lafti bona bishaan lafa hin jiran. Innaani hin dandeetta diimtu Yohaannis waan naan jedhe lafi bona Yohaannis kam? Yohaannis caaqaa kaan. As jira gaafas. Asi jira gaafas gaafas kurutaanani meeggi jiru warri isa gaafas meegga. Konfiraansii qaban namni kun faranjootiin utuu hannu jirti gaafas waldeenna taani hin dandeetta jedhan. Waldeenna tan tolchuu hin dandeetta Ee waldeenna tan ati tolchu gumiin guddoon hin dhufti lafti bona bishaan lafa hin jirani ati hin dandeettaa hin danda'a dhageette loolleen qala sanga bishaan waaqii hin qaba bishaan waaqa kadhadha dhageette bishaan waaqa kenna isaanillee yoo dandeettan gaarii waldeenaa dhufaaf hin qabu isaanillee gaarii bishaan achi guuruu hin dandeettani Jetteen. ee jedhe amma waan akkaan jedhe dhageettani waan dandeettan qarqaara jedhan Eebajin shaayii mucheere shaayii mucheere qunxaan fa'anii dhufanii dinnichaa wanni tokko hin hamne warri illee cufu dhufee an sangaa qala. Jennaan am galgalum am wal deemnan dhufte lafu beeku bisaan gaafa xeessu waraabni jedhe lafam ijaarsa waaqni macheesse bisaan nu marsan kan. Itti ganna irraa kan fa'aa jikkuma nu guuratin. Akka labuu diidaraa kan labuun tun cufina qatte bisaan midhaan hagayyaa bokka'uu balleesse as facaasee dirree fi sangattan kun cufu kan amma tan eegisu ni facaase. Gaafa seessu waraabbattan. An mata si waraab. Tas. Tas el tasi. Akara magaalaa. Dhaanen teen halkan guddoo yaati. Duuba. Galgala galti. Dhaanen teen yookaan roomsi yaati. Haraka yareeree jedhanii abaaree tokko jira kan eelis achi herregu. Guyyaa ijoolleen bishaan nu waraaba jettu. Haga horiin dhugutti waraabbattan jedhetti ijoollee bishaan dhugu. Abboo abboo kiyya yaanii hin gallu bishaan nu waraaba. Kun isanii rooba. Abbee jala badaa jedhetti ijoollee abaara. Akkam godhu? Ijoollee yoo galte tani nutti himti badi jedheeti. Nutti bishaan akkan nu dhowwanii eegiloon dhuganii galan bishaan waraabbanne. Ana akkuma kaan sule yoo nu deebine ala kareere bishaan kadhanne abboon nama waaqan ta'in waaqa kadhanna sila kammoo waaqa kadhanna deebine bishaan ala kareere yoon kadhanna waaqa kadhanna waldeena yaa nama dhugeeffa cufaan baay'innetti mana jaartii tanaa jilbiibsan guyyaa tokko mana Labbuna waa kadhatta. lafa boona Ishii duuba. bishaan kenna guyyum sun afaantu nu dhaqqabe guyyaa tokko isii marsadi deebi'ee roobe marsadi Sun roobu kaa? guyyum sun deebinee tasitti yaa amma eegis Biraazil akkasiin godhatta waldeennaa. akkasiin godhan tagaaf sangaa qalanii sun tagaaf sangaa qalanii sun warri illeen achi bisaaniin dhufe ka bokka hidha tagaa hin jiru ollaan keenya gaafa tsarte kun garta dhaddoottan achi dhoo isaan jidduu tan garta kaan mooruutan waldeena gaariin tan jabee guddaan namaan guuran kaan harmi fiiga bokka isa iddoo tokko akkanuma martetti dhoosa tana dibu jennaani bishaan lafa guutan namni cufi amma jarkeen qabu waan qabu cufaan as waraabbate bisaanuu ka dhufanii malee ka waaqi kenne laf dabre waaqi kadhanamu fi akkan dhaga dhugeeffachaan akka waan kadhadha adaadati dhugeeffachaan waaqa guli deema du'aan harka keetitti hin qa'a durillee dhakaa gogeessu bishaan baase Cufam kiristaanayyuu. lafti tun ofii dhugeeffatee badinne tiyya gumiin waaqaa qati gatta kan lafirri dabarte wanni yoo dhugeessan keessaan bahani. Mee amma am gabaabsaa yaana. Duulle sila aga boriillee waa waaqa beekta dhugeessanii keessan bahan. Dhugeessanii hin fixan. Mee amma immoo waldeennaa durii fa gartee faaruu durii waaqan faarsita. Yoo beekteme tokko nuu faarsi. Abboo waaqi galatu. Yeessoon galatu. Waaqi dansa. Ameen. Waaqi kennamsa guddaa naa kenna. Kennamsa kadhaa naa kenna. Naa dhaga. Waaqi beekta kennamsa akka hedduu nama kenna. Tokko kennamsa kadhaa kenna. Tokko Waan hedduu namaa kenna mee tokko inni tokko kennamsa faaruu kenna. faaruu kenna. Eh. Gaggabaabsaa Tokko yaana. faana kennamsa waan raagoo mallee kennaaf. Mee faaruu durii fa faaruu durii akkamittan mee waaqa faarsitan. Faaruu durii. Gisa kam waaqa faarsan durii dibbeellee hin dhahanii. Durii. Yeroo afafaa naa kenna waaqi. Akkan onnee tijaan na waraaba. Akkam jettee faarsiti mee? Yoorii tisfaa tikumaan naa kenna. Guyyaa tokko adoo gaafas gorrosuun jirra. Adoloon baddaa tissu. Ufuma tissallee kukkutooti akkan garaa na waraana. Gammad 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 naan jedhe waaqi. Jennaan aan gammadee yeessoo waliin eegame faaruu waaqi naa kenne. Waaqi gammad gammad naan jedha. Faaruu ta gammad gammad jettu faarsa jedhe. Ijoollee waliin lolchisan haa. Iyyoo sunu beeku yoo kan ammatan nama guddaa. Nama guddaan nama ilmaan qabu. Nageette amma ta karaa baraa dhugeessa tan cufaa keessa baane beeku. Sabana faaru. Tun amma tan lakki kiriitaane akkuma duri fabi xaqamana irraa tun kanaani. Akkam jettanii faarsitan? Akkam faarsitu. Aan gammadee yeessoo waliin deemu jira. Aan gammadee yeessoo dhufaa eegu jira. Qoonqoon tun har'a achiin daaruu malee bira dofof na qaba. Tanan baasu hafuuri guddoo nan baasu. Akkam dandeette rakkoo. Duri akka dansa Akkam midhaasallee. dandeette midhaasa isii yoo warraan qabaatu. Waaqi gammad gammad naan jedha eegaa jedhe. Faaru gammad gammad naan jettu faarfadha waaqi anaa kenne jedhe. Aan gammadee yeessoo waliin deemu jira. Aan gammadee yeessoo dhufaa eegu jira. Aan gammadee sheexanillee baaduu jira. Aan gammadee ilmi waaqaa dhuufuu jira. Aan gammadee ilmaan ufee fuufuu jira. Aan gammadee jireen ufee qoodu jira. Maqaan waaqaa guddaa. Ameen ameen. Ta durii ta warri durii faarsa faana ammoo. Maqaan abboo waaqaa guddaa. Ameen ta warri durii faarsa fa'a. Mee faaruu durii warri wangeelaa lafa dhufu akkam jedhaa faarsaa saniin jedhe ta qaabatte faa qabda. Hin qaballe. Ta seexana tokko faana akkam seexanni tapticha jedhan mee sun jedhe. Seexanni qilleensi dhara warri keessanii walitti isan naqa. Dawwaruu qabdu jedha korbeessa foolaa sirra qala. Maaf isaan gaargaltaree qorsi namaa kenna naa bo'eessan kana. Guyyaa irra gammachuu qabne. Guyyaa har'aa nu gammachuu qabna. Maqaan Yesuus kennaa guddoo dansa. Eegee dhugeeffannee wanneen teenne fayya. Eegee dhugeeffannee wanneen teenne fayya. Dhagaya sheexanni qilleensi dhara warra keessanii walitti isaan naqa. Dawaroo kam jedha korbeessa foolaa sirra qala. Maaf isaan gaargaltarree qorsi namaa kennan abboo yeessoon kana. Ameen. Guyyaa har'aa nu gammachuu qabna. Maqaan Yesuus kennaa guddoo dansa. Eegee dhugeeffannee wanneen teenne fayya. Seexanni dabdicha. Eegee dhugeeffannee wanneen teenne fayya. Seexan waa lama. Seexanni dabdicha dureessa bobbaa dhowwa. Ee, seexan waa lama dureessi gubbaa dhowwa. Hiyyeessi gumaa dhowwa. Abbaa lubbuu itti mee boriif ta'an dootedhe abbaa quphaasuu dhowwa. Dhiiroo kun nyaapa. Gubadde dhaan. Waaqni galata. Ibseen oh ibseen onnee seennaa ibseen. Guyyaa har'aa nu gammachuu qabna. Ibseen mana keessa sun ibidda beeka. Ibseen onne teetii sun yeessoo beeka. Yeessee kan dhabnaan duraan ibidda sun ofirra beeka. Waaqa waaqa guddaa. Ameen ameen. Waaqa yeessoo guddaa. Ameen. Guyyaa durii aduun dhiitee faaruudhaan tokko beekama. Wanni na eebade hojja durii aduun dhiite. Hojja durii aduun dhiite. Namni hedduu yeessoon dhufe. Ka dhukkuba guddaa qabu. Fayyee gammadu mangalee. Ammallee aduu dhiite. Nullee waan hedduu dadhabne. Yoo si argu. Mee amma amma dhugeessan teessan silaa kamala dheertu dhugeessa teessan himanii keessan baane mee dhugeessa gabaabduu tokko mee akkoo akkoo suleerra gabaabduu tokko mee waanum gabaabduu tokko amma yeroo illee hin jirtu gabaabduu tokko jedhame. Gabaabduu tokko. Gabaabduun an jedhu ani gaaf durii sheexanaan gaargale sheexani guddoo na gaargalche. Inni na gaargalche jennaan adoo gargaruma kan kee jiru aabboon na arge gubbatana. Gufee waan naan jedhe aabboon ati amma hin fayyitaa jedhe halkani hin fayyitallee ufillee hin fayyita ati ammallee nama fayyiftaa naan jedhe. Oobjuu keessa. Oobjuu keessa. Wanni ati namaan fayyiftu quba kanaa naan jedhe. Qubilleen kan. Quba kanaan nan fayyiftaa. Quba kanaan nan fayyiftaa. Ayyee. Quba kanaan tuqa namni waan kadhadhu fuula nam dhukkubdu. Tana malakkisi tiyyaayyuu yoonni armallee wana tuqan. Gubadde maal maal narra qabde eegen kale man kan keessa jiru na dhagu jilba kanaan na dhukkuba. Maan fayyif. Ati maan fayyi. An qubuma kanaan tuqa. Akkanaa waaqii quba kan kee. Waaqi quba kan qorse naa tolche. Quba kanaan hojjete. Ati immoo faaruu durii taphee tokkollee qabda taqaabatta fa'a. Taqaaba. Faaruu guddoon faarsu. Yoo naan lallabee waan baafama dubbate baafama lubbuu teenna yeessoon nuu mul'ate amma yaa fuula dhabe sheexanii waan dubbate. Waan dubbate hin qabne. Waan dubbate hin Akkam qabne. ganni kan kee hagam? Ganni kiyya milakki kaleellee urruu laalee ganni kiyya. Ganni kiyya yaa dhibbu kuteeni urruu gaafadhu. Waaqa ganni ganni irra naa daree naggaatti rakki. Gurba guyyaa cufaayyuu ganni asii daree jedhee namni akka keessanii kun beekta. Yoo nama konforaasiidhu. Atummaan kooti jaartii sun kooti naan jedhu. Ganni asii dareedha. Ganni asii daree waaqi siin jedhu jedha. Ila ammoo amma immoo gara fixachaa yaa'u jirra. Dhaloota amma amma kun konfiraansiin guddoon dhuftetti qa'ee teessattan taa'u jirti. Namni waaqa garuuyyuu namni dhaattu kan jirtu tokkollee lafatti nam. Waaqi laftan cufe eebbisee gumiin laftanaa ta durii guddoo waaqni dhugeeffatin cuftee amala dhugeeffate. Amma mee gumii tana amma ganni keessanillee hin gaddeema. Guyyaa lafta irra gara waaqa deemanillee hin beekani. Mee dhaamsiisan gumii waaqatii qabda maani maan dhaamtan. Wanni nu dhaam Ee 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 gasii jalqaba. Adaa ganni gabaas gabaas waan gabaabduu. Waan dansa dhaamaf. Waan jireenya ka eebba dhaamaf. Waaqi dansa. Ameen. Waaqi jireenya. Waaqi dhuga. Ameen. Waaqi baasa. Ameen. Waaqi danda'a. Ameen. Waaqi dhaqqaba. Ka sheexan jalaanan baasullee waaqa. Hammallee muraa badii jalaanan baasullee waaqa. Ka bonii dhufu nu baasullee waaqa. Ameen. Karaa waaqa qajeela. Ijoollee tan dhaloota kan gumii waaqa tan wani ani isaniin jedhu waaqa irraan gorina waaqa kadhadha waan isan dhibe waaqa kadhadha waan argattani waaqa galateessa hojii waaqa hojjadha waaqi isaniin hojjata hojii waaqi hin feene cufu mormadha sheexana jinnii mormadha hojii sheexana mormadha waaqan tokko ta'a. Hulluuqoon booranni keen aadaa jedhee bu'u. Siidaa kadhanni jedhee horii itti qabee dhakaa fayyaa kadhachuu jira. Dhakaa booranni keenya kadhatu. Warri wabaratu daakee manaan jaarrachuu jira. Isan namni waaqa dhugeeffattan. Dhakaan kadhatina. Muka hin kadhatina. Horii hin kadhatina. Horiin sagalee teen. Waaqni eebbisi jedha sooradha sagalee. Muki gaaddis keen loolleen jala boqotan. Nulleen manaan hin jaarran. Daawwateen. Oraanillee ibidda bobeeffannee sagaleen bilcheeffan. Kanaaf hin kadhatina. Warri waaqa dhugeeffate horii waaqni nuu kennu harka keenya kee jira. Qarqaarsi keenya mukii kunu yoo mukii hin jiru loolleen gaaddisa jala boqotan. Namilleen jaarratee dawoo manaa tolfate. Ijaarramee loon hin bulfanne dallaallee. Mukii akkan horii keenya waan harki keenya kee jira. Sun ammoo booranni keenya quufta nu quufsi jedhanii muki fayyaa muki gogee cabu marri itti guuranii kadhatan. Dhakaa warri bobaratu daakee manaan jaarrachuu jiru. Siidaan aadaa yaas jedhanii dhakaa gogeessa kadhatan. Sun hojii sheexanii nama mormatti hojjachiisu. Hojii sheexana cufu mormadha. Waaqa dhalee san uumee dhugeeffadha. Dhiiroo waaqan tokkitaa ka nagaa sanii kennu, ka fayyaa sanii kennu, ka bokkaa namaa kennu, ka bone nama baasu, ka ilmee namaa kennu. Gaafa waaqi ilmee nuu kennu garaa keenya keessa waaqi nu uuma. Ani uumaa sun beekta sokorsaallee hin dhageenye haga waaqii gurritti tolche harkaniin itti tolche midhaas kan. Garum keenyatti ilmee baan adoo dhiiraa dubri taate hin deemu. Kanaaf waaqa of kadhadha. Kanaaf waaqa qolla kadhadha. Waaqi fayyisa foon kenna. Duraa badiille jalaa nu baas. Boni dhufu nu baas. Dhukkubii dhufu jalaa nu baas. Waraanni lafa dhufu jalaa nu baas. Waraana bararraa kanallee harka mooyyalee geeffadha inni waa kadhanna. Baasa lubbuu teennati waaqi Waaqa of kadhadha. fayyisa foon waaqa calla kadhadha. Akkoo silat maan jetta? Xiyyalleen tanuma naaf diimtuu qara unaanuu tokkotu nu wal barsiisa. Wanni nu jubbannulleen tokkotu jaalalti teennalleen tokkotu Tokkotu. ufii wal jaalan. Nu akkuma nu wal jaalan kan namu isanillee wal jaaladha jennu haqi yoos nam jaalata. Dhaamsi kan kee kana. Dhaamsi keenya kana lafti teenni tun Waan wangeela fa maan jetta? waan wongela wongelii lakki wongela naaf diimtuun karaa hin bahinuuyyuu hin qabnu. Dhaloota ammaa kanaa maan dhaamtan? Waan wongelidhaaf wongeli deeman karaa wongela. Waan ufii duri guliyaani amma ilmi teenya dhaamachuu jira. Wongeli deemaa jalaan rafinaa Lubbuun jalaan baddisanii hafinaa deebite. lubbuun baddu Du'aallee ni arganii kaa'e. du'aan hin ta'a. Hiriira bal'aan hin banata kun cufi dubbii waaqati. Hojii wangeelaati. Hojii wongelaati. Hidhadha haa wongeli deemaa jira. Dhaamsi waaqatu gaaf hin arruun. Onaan adiyoollee oobjumamaa tokko waaqi naa kennu. Oobjuun harkana doorafu waan namni beeku konferaasii tan ofii qabadhu. Harkana doorafu adu harkan rafu oobjuun ani ni deemu ani hin deemu. Waaqi na yaame ani hin deemu. Dootiti akka duutu faati. Tufaan fayyaa hin dhabne. Ado kophee taphatu, ado haasa'u, intalli isaa intala boollee uqqaas biratti. Simuu wal dubbisanii isaaf silchaachan buna waliin dhugan malee akka walitti maxxana. Galgal tokko mana kaanti buna dhuganii waan kadhatan galgal tokko mana kaan. Mana tufaa buna dhuganii ufuma haasa'an. Intala boollee uqqaalee simuu wal dubbisanii dhageette. Amma buna dhuge haallee mana ofii galee naan jaarsilleen an gachiisa jedhee gachiisa. Jaarsuma ammas an gachiisa jaartii ofii yaame an akka jiru hin beeku. Bee silchaayyoo naa yaam jedhe. Jaartiin dhaqee silchaayyoo yaam. Jaarsi akkan jedha waan inni jedheef hin beeku hoo jedhe. Yoo silchaachoon dhufe gurbaa awwaan hin beeku. Dhageette awwaan hin beeku sodaadha. Waan jedhu hin muumessine jaarsi kaan lubbuu isa dabarte. Jaarsi fayyaa hin dhabne. Hojjum sun intala isa tan amma tan walaasaan abbayyaa jedhanii hawaasaatti itti himan. Amma oobjuni dootii tante dootii tiyya akka tultu faanaan jedhe. Dhageetta. Ijoollee tiyyaan oobju keessa beek. Ijoollee tiyya naan booyina waaqiyyaa na yaame gubbaan gala naan booyina. Wanni ana siyaan hin jedhu waan an qabu cufu oodadha. Ammoo yoo an du'u yaa awwaal jaarrota laftana amma achitti awwaalan achi ofirraa fageessan jedhanii amma awwaala achitti awwaala garjaroota achi jaarrota laftana du'u. Yaa awwaal biyya sunii nan awwaalina. Moggaa bitaa tan kun odoosaa tan garana birri kan irratti achi na awwaala. Naan booyina. Waan an qabxu gargar qoodadha. Jedhe. Dhageetti? Aadha. Inni waaqaa taatuti oobduu keessa akka waaqidhaan jedhe. Wanni akkana kun badilmati dhiyoo san keessa adeema deebite. Intalti tokko illee akkuma sun oobduu akkasii naa hojjete. Wanni akka xuyyooti gan armi guddaa barrisee dhufe. Xuyyoora baran didii deemidhaan kenna baadalla. Xuyyoorri didii deemidhaan kenna kaayyaa dhufe dhaala jenne isi bada arraallee nurri dabra. Jennee akkaan ijaajjinee laalle. Wanni kaan achi hundaa barree barriifte. Ado gumii walii yaa'uu jiranuu hayya jirtuun barriiftee seente. Barriifte. Wanni ana. Yesoot kana yesoot kana jecha ado nu daawwannu. Ani waaqa gara waaqa deema. Yootiin amma waaqa illee dubbii waaqa. Wajjin akkanaatu illee natti iddatti tokkotti ta'ii illee jira. Bitta waan anami biyyaan jedhu amma sii gabaabsa waan anami biyyaan jedhu konfiraasii qabachuu fedha. Dhageette ijoolleen qaban. Bittaa yoo deemtu hin dandeenye. Kan isaan beesu hin qabu hin dandeenye. Ijoolleen hin dandeenye. Namni horii hin qabne jira xiqqaatu illee. Taatu qabatta. Ijoolleen akkanaan boottee naani ani fi yeroo kenne hubatte. Akkasiin qaba. Qabanii amma kun konfiraansiin amma yaa'u ba'a. Arraallee galatu waaqa aduu naa eebbisa malee. Arraallee galatu waaqa sangaa wajjin naa kenne. Sichaan sun gurbaan kan beektaa taadhee sangaa sun qalanii naan jedhi jibisu. Bulteena dhufanii jennaan. Nam suuraa haqi naa kenna akka dhaladha akkanuma waaqa kiyya hojjedha. Akka ammallee waaqni horii sun yaadan qaba naa horsiise dhageette. Fooniif lubbuu kiyya lakka waaqni naa eebbisu. Waaqi si eebbisin. Waaqi si eebbisin. Waaqa naa kadhadha. Nallee eebbisi. Ammallee waaqa naa kadhadha. Nallee eebbisi. Konfiraansiillee narrallee akkanaan taate. Wannaan waaqa hojjedha akkanumatti naftu. Akkana. Yeroon tii lafatti naftu. Hin abdadha. Naaf jaartiin tulleen akkuma ammallee waliin yaana kan gubbaallee waliin galle. Maqaan waaqaa Ijoollee guddaa. kam qabda tam ijoollee kam dhaltee qabda? Ijoolleen tiyya. Wanni waan laftan irra dabarte. Agami. Hangafi kiyyaana beekta. Turu. Tunu tiyya. Waan tannaa dhali jedhu. Tara si dhale. Jaartiin jaartii dhalte maal jedhan kun? Taan qaraa dhale taan. Tan. Tatanaa callaa ijoolleen sagal. Hatanaa. Ijoollee kam dhalte? Hatanaa ijoollee. Tumaa kam ol tumaa dhalte kor. Taan gara kiyya baay. Tagara kiyya keessa baajjaa. Dubrjaa. Dhageette. Tumaa waaqi si eebbisee laftan cufortee guute. Labsan cufooree guute. Nallee eebbisa mire. Waaqi si eebbisu. Badhaasa. Boorani mammaas tokko waan jedhu. Adaadaan garsee illee gobuu dhooltedha. Garsee yoo kamuu qabeetta. Akkasiin garsee eebbiftee gobuu dhoolti. Warri durii jedhu jaarrotii duri. Nama adaadaan eebbiftu waaqillee ni eebbisedha. Nama namni eebbisee waaqni eebbise. Amma taasi eebbiftu tuni diimtuu guyyoo kalee jedhan. Nama qara waaqni eebbise. Nama ammallee nam cufe eebbisu. Dhageette har'a ammoo namni ana eebbisu gurbaan kun garbicha waaqati. Innillee nama waaqati. Gurbaan kun ammoo adaadaa kiyya. Maqaa adaadaallee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoollee amma maqaa kan cufaan har'a mucaa kana eebbisa. Eebbiti waaqati yaa taatu. Ibsee laftana ta'i. Faarsa waaqa ta'i. Nama wangeela baaf ta'i. Nama lubbuu badde deebisu ta'i. Nama horee lafu guutu ta'i. Wangeela hojjedhu. Wangeela hojjedhu. Wangeelli lubbuu badde deebisa. Wangeelli du'a kaasa. Teetillee mootummaa galti. Akkanumatti naftu. Maqaa Yesuutiin si eebbisa. Maqaa waaqatiin si eebbisa. Ayyee namni waan kan daawwachuu jirtan cuftiin hunoo jaarrolee wangeelaa tana dhugeessa warraa kan qofaan waan hedduu hanqi yeroo irra kaka'e fitu dadhabnee har'asuma dhaabnee eeggis dhibiyyoo waaqeedha kan caalu walitti deebi. Ammoo Yeesoo yaana jabeesse waan kanaaf isa jaaladha Yesuun qarqaarsuma kiyya agaaduree na jaalata.